irrandid biyad hammas waan na cinqu obbolumma barbaada heesuma kodhago kana guggee fikraa ummatarraa saaqu gadda bara dheeraa dhiiga isaatiin dhiqu jara malee galee karaa tokko dhaqu yaa namni akkeef abaasuudhaaf warraaqu kophaan deemu kanaaf inni karaa maqu amrii rabbii guddaa goofticha khwaaliqu ol taasisuuf deemaa qaba bakka dhaqu isa akkasiiti kan hin argachuuf jarraaqu kan ruuhii wajjin jiru qaamni sallee dhaqu namni yaadni wajjin jiru karaa maqu namni yaadni wajjin jiru karaa maqu qabee wal qajeelchaa bakka malee naqu akka qaama tokko tarkee miilan qoqu amrii rabbii waliin baatee fagoo dhaqu wal hirkatti deessee wal jalaa miliqu akka jaranuuf hime goofticha khwaaliqu kan quraanni faarse kalaamal faayiqu minal mu'miniina